Yoo afaan tolullee wallaalte, hogga Rabbi kadhattu, wallaahi du'aa'uma tana qofa yoo jette qalbirraa jechuudha, wallaahi Rabbiin duniyaa tee sii tolchee akhiraa tee sii tolcha. Dila gartee kadhaasan wajjin Rabbiin dila kadhaa osoo hin taane, xiqqishuu gartee ta qalbirraa si baate, ta diinii fi duniyaa tee tolchitu tana qofa yoo jette gaha duba. Du'aayii ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam jiruu isaanii keessatti akkaan kadhachuu ture wajjin laalla duba. Obboleeyyan kiyya, viidiyoo tana dhaggeeffadhaatii obboleeyyan keessaniifis share godhuu hin dagatinaa. Baarakallaahu fiikum. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ما بعد. وبلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعائي بريد تإرجم ربي عليه الصلاة والسلام jiruu isaanii keessatti hedduu kadhachuu ture. Du'aayin tuni ergamaan Rabbi du'aa'uma inni godhatu keessaa hin dhabamu jaan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Du'aayii bareedduu gariin keenya ni beeyna, gariin keenya wallaaluutu malaa jechuudha. Nabiin Rabbi inuma Rabbii kadhateetuma yoo du'aa'ii tana itti dabalee tanas kadhatu malee hin dhiisu duba. Du'aa'uma fadhee gizee namaa godhullee gizee ofiifillee godhatu jaan ergamaan Rabbi. في المتفق عليه من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه، sahabtichi kabajamaan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam jiruu isaa keessatti khaddamee isa waliin saahibee amata 10 gartee ergamaa Rabbii khaddame, yeroo gartee ala sahaabaa hojii jirus, yeroo mana keessa jirus nabii khidmaa isaatiin dhaabbachuu ture Anas radiyallahu anhu. Tanaaf haala ergamaa Rabbii baay'inaan namni beeku isumaa jechuudha. Tanaaf Anas ibn Malik hadiisa gartee Sahiha Bukhaarii fi Muslim keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam كانت أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم، دعاء إرجمان ربي أكان قرأتو دعاء تنا جاتوا. دعاء تنا قبضوتي guyyooti qaqqaalii ammaan tana keessa jirru, akkasuma gartee baatii Ramadaana as deemtu tana keessa Rabbii keetiin kadhachuu hin irraanfatin duba. Isiin tuni du'aa'ii gartee duniyaa fi aakhirallee hammattu, khayrii duniyaa fi aakhirallee wali sii qabdu duba. كانت أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم، إرجمان ربي دعاء إني أكان كذا تجا أنس بن مالك: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي خينيا، دنيا رت اللي قرتي حسنة تلتو غاري نوخني، آخرة اللي تلتو غاري نوخني جتشودا إرجمان ربي خدتشو هدوم ميساجا. Anas ibn Malik khaadimni ergamaa Rabbii irra gartee nama sahaabarraa, ergamaa Rabbii booda sahaabarraa nama gartee umriidhaan umrii dheerina Rabbiin isaa kadhatee, ilmaan baay'ina isaa kadhatee, akkuma gartee seenaan nu himtutti nama umrii dheertuu jiraaterraa Anas ibn Malik. Tanaaf taabi'oota warra sahaabaa booda dhufe wajjiinis hiree jiraachuudhaa harkatee ture duba. Taabi'itoonni yeroo fi gartee majlisa isaa keessatti, كما جاء في تفسير ابن حاتم، yeroo Anas ibn Malik waliin taa'an maal isa gaafatan beeytanii? Eenyu, taabi'itichi kabajamaa Thaabit al-Bunaani rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhum, sahaabarraa illee Rabbi haa jaalatu. Taabi'itoonni yeroonii fi Anas ibn Malik wajjin taa'an, akka tafsiira Ibn Haatim keessatti dhufe, yeroonii fi Anasin ja'an, obboleeyyan kee du'aa'ii nuu godhisiin ja'aniiti, ati haftee sahaabaati, ati gartee nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam khaddamtee jiruu tee keessatti khidmaa isaaniitiin dhaabbattee, akkasuma ergamaan Rabbi umri dheerinaa fi ilmaan baay'ee sii kadhate, Anas du'aa'ii nuu godhisiin ja'an, obboleeyyan kee kunii kagartee majlisa kee dhufan kunii hogga ja'anii Anas gaafatan, ربنا آتهم في الدنيا حسنة، يا ربي الدنيا رتي تولتو إساني خني، وقهم عذاب النار، وفي الآخرة حسنة، الدنيا رتي اللي آخرة اللي تولتو إساني خني، إبد خيسا جلا نجا إسان بازي. تنما ما خلت جان أنس رضي الله عنه. مالف إرجما ربي جرو إساني خيستي دعايتني هدميسو تريوان تيف إن اللي نما فوما خنا خلت جان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة. الدنيا رتي تولتون الدنيا مالي جان علماء الرهدون إساني عبادة ربي سوفقه، عبادة هدميسودا، غرين مو جارتي غاري أركتشودا، غرين مو علمي غرتي بكم سدين برتشودا، غرين قرآن ربي سيخني قرآن حفظو، قرآن خنا ربي سيلافسودا جان. في الدنيا حسنان جانتون غرين مو. Cufa toltuudhaahu Rabbiin gartee sii laaffisuudha. Soommanas sadaqachuus gariin immoo maal jaa, caafiyaa Rabbiin nagee sii kennuu gartee fi duniyaa hasanaan tanaa jaan. Gariin akhiraa wa fil aakhirati hasanaa, akhiratti illee gartee toltuun baanantuun immoo maali jennaan, egaa toltuun beekamtu ta akhiraa jannata seenuudha, silattuu jannataa jaan. Gariin immoo gartee guyyaa akhiraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qormaata sirra laaffisuudha jaan. Almuhim, fi duniyaa hasana, duniyaa irratti illee yaa Rabbi gartee toltuu naa kenni, wa fil aakhirati hasana, akhiratti illee toltuu naa kenni, waqinaa cadaaba annaar, ibidda kee, ibidda jahannam san jala najaa nu baasii jechuudha. Ergamaan Rabbii akka malee kadhata. Tanaafuu guyyootii qaalee kana keessa, akkasuma guyyootii qaalee as deemu Ramadaana keessa, du'aa'ii tana yeroo hundaahu kadhattee, waan feete yeroo Rabbi kadhattee geessite, du'aa'ii tana gartee jettu malee hin dhiisin. Nabi Rabbi du'aa'ii akkaan kadhatu ture: rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasana wa fil aakhirati hasana waqina cadaaba annaar. Gaafan gartee Ramadaana dabre jiddumaanuu waan na mudate, Ramadaana dabre yerooniifin Rabbi na waffaqee umraa gartee mana Rabbii san ziyaare, yerooniifi Kaabaa agartu gammachuu fi gaddisitti makameeti, inumaa Rabbii kiyya maaliin karadhaa hanqa wallaaltu takka geessa. Walaakin immoo yerooniifin Kaabaa san achi arke, maaliin karadhan jee, bakka gammachuu fi gadda, booyuus ni feeta, gammaduus ni feeta. Immoo ergamaan Rabbii dikriin inni xawaafa irratti jiru, ergamaan Rabbii dikriin inni xawaafa irratti jiru maal beeytanii? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qina cadaaba annaar. Yaa Rabbi, addunyaa irratti toltuu naa kenni, aakhiratti illee toltuu naa kenni, ibidda kee hamaa san jahannam jalaa najaa na baasii jechuun naa galee. Akkasi ergamaan Rabbii wanni nu barsiise du'aa'ii tana ofirraa je'e jechuudha. Li'annahu yeroo san gammachuunis gaddinis waan sitti dhaga'amuuf, waan kadhattu kamiin kadhadhee, kamiin dhiisaa, kamiin dura dursaa ni yaaddoyta. Du'aa'iin tun immoo du'aa'i duniyaa fi aakhiraa haajaa ta'e mara, ta duniyaatis ta aakhiraatis waan siif hammattuuf, bi'abii wa ummii sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbi nu barsiisan. Xawaafa gubbatti nabi wanni inni akkaan kadhatu: rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qina cadaaba annaar. Namni hedduu gartee namni Rabbi wajjin afaan tolee, Rabbi faarfatee, Rabbi guddifatee, Rabbi isaatiif of qaqqabee, dikrii godhee, of xiqqeessee fi namni hedduudha. Dhugaa naa gala, namni akka kiyyaaf keeti miti, hedduu jira. Namni Rabbi irraa akkaataa waa itti fudhatan beeku, akkuma namarraa gartee namni garii ilma namaatirraa waa fudhachuu akkaataa walirra beekaar. Namni walirra afaan tola, yoo afaan tolullee wallaalte, hogga Rabbi kadhattu, wallaahi du'aa'uma tana qofa yoo jette qalbirraa jechuudha, wallaahi Rabbiin duniyaa tee sii tolchee akhiraa tee sii tolcha. Dila gartee kadhaasan wajjin Rabbiin dila kadhaa osoo hin taane, xiqqishuu gartee ta qalbirraa si baate, ta diinii fi duniyaa tee tolchitu tana qofa yoo jette gaha duba: rabbanaa atinaa fi duniyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qina cadaaba annaar. Akkasii obboleeyyan kiyya, du'aa'ii tana godhadhaa, du'aa'iinis nan dagatinaa. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. Ergaa tana share naa godhaa. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.